Abeet abeet. Maarree namaan bututee badee inni badee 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 hojiin mana kanaan dhumu. Uff kamitti ammoo nohichisaa. Silkiidha harkaa hin xumne har'a. Uy. Maal na ergite maadaamii miisajii? Yaa Rabbi. Hello Caaltuu. بس أنا جاية، انت سوي سلطة، بعدين قطي بصل، قطي توماتو، شيلي بالفريزر لحمة، بعدين حطي ماي بس رو تلج، قطي صغيرة صغيرة، ما في مرة صغيرة، ما في مرة كبيرة، okay؟ بعدين حطي بصل جدر، حطي نار، حطي زيت شوي، ما تكتري زيت، okay؟ ما تكتري زيت، 10 دقيقة بعدين طفي. بس انا اجي سوي كله، okay؟ يلا يلا، سرعة سرعة حالين، انت خلاص شغل. Abee yaa madam. Ani koo xiqqoorra fedhee tan dhufe. Maalan jedhaani? Shunkurtiin hin jiru, kiyaariin hin jiru. Xiisa dunaan jette maal ta'a? Tani maqoo. Hi madam. ليكي مدام، ما في بصل، ما في خيار، شو بدي نعمل؟ Naan jette dhiisii bitee tan dhufa boru jenna naan jedhe kaa giiftii koo. Adaraa, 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 baay'een dadhabee. Adaraa kee, adaraa, anis keessa keessa mee keessa keessa maaluma naan jette. Baay'ee tokkoon dadhabee irra, maaloo boru jenna egaa giiftii koo. ما في بصل، ما في توماتو، معقول يا چالتو؟ Ee. ليه ما في؟ قولي سبو. Receipt, receipt. يا سلام يا سلام، يلا قطي لحمة، انا اجي سوي كله. خلاص يلا جاي انا روح بقالة، بعدين اجي. يلا سرعة سرعة، انا جاية سرعة سرعة على الطريق. Yaa qalbii jechuudhaan abjuun bara beela biddeen biddeen jette maal ta'a? Dhiisii boroo hojjenna, baqqaayii bitee tan dhufaa yoo jette maal ta'a? Darabbaa keeti maaluma ta'a? Ofiifis dadhabde dadhabdee mana dadhabsita giiftii koo, maaloo, wayyoo wayyoo. Ka'ee tan hojjedha, maalan godha? Xiqqoo shamarree yoo narra fedhee tanama sa'aatii daqiiqaa meeqaan qaba? Sa'aatii tokkoon booda nan dhufa jette miti. Amma daqiiqaa sa'aatuma tokko ishee. Amma qalbiin koos narrafu, maalan godha? Ka'eetumaan nan hojjedhe naa wayya malee. Ka'eetumaan hojjedha, maalan godha silas? Maali maali dubartiin kun? Ofiifis hin boqottu, namaafis boqonnaan laattu. Maali ijoollee kun? Maali bu'aa basaan kun? Mee maali maali ta'u? Maalan godha? Maal taate? Amma akkana jedhee maalan bu'aa ofii boosa? Kokkolfaatumaan zanaaf godhee hojjedha. Sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Yeroo dhumaa warra isin hojjechiifataniif hojjettanitti akka nama gooftaadhaaf hojjetutti ofirraa bu'aa hojjedhaa jedha. Kanaafuu gungumaa, nyaara guuraa, arrabsaa maal jechaa hojjechuun abadan hin danda'amu. Warra nama hojjechiifatuuf akkuma garaa guutuu nyaannu garaa guutuu hojjechuun dirqama. Okay. Kanaafuu ta'i dammaqe.